Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoon jaalatamtoota saba Waaqayyoo nagaaf ayyaanni araara Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Waaqayyoo carraa nuuf laateera. Akka isa galateeffannuuf, akka isa waaqeffannuuf yeroo kana immoo dabarsee nuuf kenneera. Yeroo kanatti yeroon kun kan Waaqayyoo waan ta'eef dubbii isa Waaqayyoo irra ta'ee, yaada isa Waaqayyoo irra ta'ee ayyaana Waaqayyoo keessa taanee hirmaanna. Ka'umsaaf akka nuuf ta'u sagalee Waaqayyoo kutaa macaafa qulqulluu keessa nan dubbisaa. Achiin wal wajjin hirmaanna. Filiphisiyoos boqonnaa 3:18 kaasee nan dubbisaa. Waa'ee jara tokko kanaan dura akkuma ani si'a baay'ee isinitti hime ammas bu'aa isinitti nan hima. Isaan yaada fannifamuu Kiristoositti diina ta'anii hin jiraatu. Dhumni isaanii badiisa. Garaan isaanii Waaqayyoo isaanitti salphina isaan ulfinatti in lakka'atu. Yaada gara isaaniis waan lafa irratti hin hidhu. Nuyi garuu nama biyya Waaqa irraati. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos achi nuuf dhufa jenneet eegnaa jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa sagalee amma dubbisne keessatti yaada Waaqayyoo abdii amanamaa isa jedhuutiin mata duree kanaan hirmaanna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoo nu haa barsiisu. Hafuurri isaa isa dhugaa ta'ee, hafuurri isaa isa barsiisaa ta'ee nu walakkaatti akka hojjetu yaadni Waaqayyoo nuuf haa baay'atu. Egaa Filiphisiyoos boqonnaa 3 keessatti Phaawulos waa'ee namoota kanaan dura dubbateera. Warra ergaa kana simatanii warra Filiphisiyoos keessa warra jiraatan amantootaaf ergaa kanaan dura dubbateera. Amma si'a lammaffaa boo'ichaadhaan jechuun waa'ee jara kana yaadeet dhumni isaanii bareedaa waan hin taaneef ammas immoo imimmaadhaan waa'ee jara kanaa amantoota Filiphisiyoos keessa warra jiraniif in dubbataa jechuudha. Jarreen kun maa inni hojjaan isaanii? Tokkoffaa yaadni isaanii lafatti biyya lafaatti hidhameera. Yaadni isaanii olii waaqarra hin jiru. Fannoo Kiristoosiif immoo dhimma hin qabanii. Wantoota lamaan Phaawulos imimmaadhaan waa'ee jara kanaa dhumaatii isaanii, badii isaanii waan dhiyaateef imimmaadhaan itti dubbachaa jira. Tokkoffaa dhimma Kiristoos dhimma isaanii godhatanii hin fudhanne jarri kun. Fannoo Kiristoosiif Kiristoos namaaf jedhee gidiraa simateeraa, rakkateeraa isa jedhu lallaba kanaa jireenya isaanii keessatti homaa wayin baasu. Kanarra kan ka'e yaadni isaanii hundumtuu gadi fageenyaan eessatti qabamee biyya lafaa kanarratti maxxananii jiraatu jechuudha. Yaada foonii, yaada biyya lafaa faana walii galanii jiraatu. Egaa jarri kun Phaawulos ennaa laalu akka sagalee Waaqayyoo, akka hafuura Waaqayyoo ennaa sakatta'u jireenyi jarreen kun jiraachaa jiranii jireenya maaliiti? Jireenya badiisaati. Dhumni isaanii sirrii miti. Kanaaf imimmaadhaan Phaawulos waa'ee jara kana haasaa jira. Tole egaa garuu immoo nuyi garuu jedha lakkoofsa 20 keessatti nama biyya Waaqa irraati. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos achi nuuf dhufa jenneet eegnaa jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Abdii nama gammachiisu. Abdii amanamaa ta'e, abdii sirrii ta'e, abdii jiraataa ta'e. Waa'ee jara kanaaf imimmaa buusee erga dubbate booddee Phaawulos
gara kiristaanota Filiphisiyoos dhufeet maal jedha nuyi garu ofis achi keessa dabalate abdiin keenya biyya waaqarraati gooftaa achi gooftaa fayyisuu achirra eegnaa jedhee dubbata. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa waa'ee abdeennaa kaasnu abdii jechuun hiika hedduu qaba. Kana keessatti wanta hin mul'anne wanta ijaan hin argamne amantiidhaan kan qaqqabuu dandeenyu kan eegamu kan abdachiifamu jechuudha. Abdii hiiktisa ijaan hin mul'atu harkaanis hin qaqqabatamu garuu immoo amantiidhaan bira geenyeet akka jiru wanta sana waan mirkaneessuudha. Amantiidhaan eegamaa jechuudha. Abdeennaa jennu namni biyya lafaa kanarraa waan baay'ee abdata. Tarii abdiin garaa jira. Amma fakkeenyaaf barattoota yoo ilaalle abdiin barattoota maa inni yoo jenne barattoonni barataniit gatii gurguddaa baasaniit maal abdatu dhumarratti eebba. Namni barumsa jalqabee eebba abdatee jalqaba barumsa sana. Kanaafuu abdiin barataa maa inni yoo jenne iddoo hundumatti biyya lafaa hundumatti namni barumsa jalqaba taanaan eebbi jira fuuldurasa. Eebba sana bira ga'uuf garuu gatii gurguddaa kaffala. Amantiit irraa eegama. Obsat irraa eegama. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kun egaa abdii biyya lafaati. Namni baratees namni eebbifamees mootummaa waaqayyoo galuu dhiisuu danda'a. Abdiin kun eessatti hojjeta? Biyya lafaa kanarratti qofa hojjeta. Barataan barateet gatii baasee eebbifamuun irraan jiru kuni sirri miti jechuu koo miti. Namni gatii baasuu qaba waan inni qabateef amma dhumaatti. Waaqayyoonis karaa kanaan hin gargaara ijoolleessa. Garuu immoo abdiin kun lafuma irratti haafaadha. Samii keessatti barataniit eebbifamuun hin jiru. Kuni abdii samii miti. Abdii isa waaqarraa miti. Abdii isa oliirraa miti. Daldaalaas yoo argitanii daldaalaan tokko suuta jedheet lafarra foqoqeet waanuma xiqqashooyi gurgurateet ooleet mana isaatti ennaa galu maal yaadaa daldalaa milkaa'ina isa sirrii. Gabaa keessatti namni tokko ennaa nagadu fuuldura isaatti maal argaa nagadaa suuqii guddaa naa banatu yookiin kaampaanii guddaa banateet achi keessatti ennaa hojjetu namoota baay'ee achi keessatti qacarateet ennaa hojjetu kana abdateet namoota gara daldalatti seena. Kunis abdii biyya lafaati. Dargaggoonni immoo baay'ina isaanii maal yaadu guddataniit namummaa guddaa ta'aniit yookiin hin fuudhuu yookiin hin heerumuu achiin daa'ima godhataniit maatii godhatanii jiraachuu kana fa'aa yaadu. Innaa bira ga'an immoo kana dhiisanii waan biraa immoo yaadu. Isaan kun hundumtu gaa isaan mancaqasee jechuudha. Abdii biyya lafaati. Asuma lafarra hafa. Waan samiirra ol ba'u hin jiru abdii kana keessatti. Isaan kun akka yaada waaqayyootti nu barbaachisa yoo ta'e waaqayyoo tokko keenyaaf hojjechuu danda'a. Kanaafis humna qaba waan ta'eef jechuudha. Barattoonni baratanii akka eebbifamanii kan godhu waaqayyoodha. Galanni isaaf haa ta'u. Daldaltoonnis daldaalanii akka milkaa'ina argatanii kan godhu waaqayyoodha. Kuni yaada waaqayyootiin araara waaqayyootiin kan ta'udha. Namni humna isaatiin waan lafa kanarra hojjete waan milkaa'u miti. Sagalee waaqayyoo akkasitti dubbata waan ta'eef. Garuu immoo abdiin kun biyya lafaa kanarra hafa. Phaawulos Filiphisiyoos keessatti waan inni dubbate garuu abdii isa kamiiti? Kana hubachuu qabna. Tarii bara kana keessatti amantoonni baay'ee abdii biyya lafaa keessatti gati baasu. Abdii biyya lafaa asitti jalqabame asitti kan xumuramutti
gatii baay'ee baasu, humna isaanii itti baasu, qarshii isaanii itti baasu, fiigicha itti baay'isu. Sagaleen Waaqayyoo maal jedha garuu? Nuyi garuu nama biyya Waaqarraati. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos achi nuuf dhufa jenneet eegna. Saba Waaqayyoo Kiristoos du'a injifateet gara mirga abbaa isaatti ol ba'eet achi taa'eera. Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gaaf tokko achi akkas dhufa, gara isaatti nu fudhata. Kuni abdii keenya. Kana irratti dhaabannee abdiin kiristaana, abdiin amanaan tokko maal? Amanaan akka nama biyya lafaarra jiraatu tarii wantoota garaagara keessatti darbuu danda'a. Garuu immoo biyya lafaa kana irratti fayyeet Kiristoos hordofeet innaa biyya lafaa kana irra jiraatu abdiin isaa maal? Tarii baay'ooliin keenya abdii keenya seeraan hin beeknu taanaan jireenyi nu harkatti bada. Yesuus Kiristoos hordofuun keenyaas homaa wayin baasu. Maaliif? Kiristaanonni amantoonni baay'ooliin isaanii biyya lafaa kanarra sababa wangeelaatiin, sababa Kiristoos Yesuus amanuu isaaniitiin gidiraa baay'ee simatu. Biyya lafaa faana waliin galan, seexana faana waliin galan, kana gananiit Kiristoos hordofnaa jedhani hedduu gidiraan baay'ee isaanitti baay'ata waan ta'eef. Garuu immoo kana keessatti darbineet abdii wayii amantiidhaan hin eegnu taanaan jireenya isa biyya lafaa kanarra jiraannu homaa wayin baasu. Kanaaf abdiin kiristaana maalidha isa jennu sagaleen Waaqayyoo waan nu barsiisu ittaansinee ilaalla. Phexros isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 5 keessatti akkas jedha. 3:5 ifamaa Phexros isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 5 keessatti 3 jalqabeen dubbisaa. Waaqayyoo abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galanni haa ta'u. Inni araara isaa isa guddaadhaan Yesuus Kiristoos warra du'an keessa ka'uu isaatiin abdii isa jiraata kanatti qabamee akka jiraannuuf, jiraataa kanatti qabamnee akka jiraannuuf jedha. Maal? Abdii isa jiraataa kanatti qabamnee akka jiraannuuf. Abdiin kiristaanaa du'aa Kiristoos, du'aa ka'uu Kiristoos irra kan hundaa'udha. Amma gaa adda baasaa jirra. Abdii biyya lafaa laallee irraa namni asumatti jalqabee asumatti kan fixu. Kuni abdii biyya lafaarra. Abdii isa samiirraa yookiin abdii kiristaanaa laallu du'aa ka'uu Kiristoos irratti kan hundaa'edha. Amma ergaa kana akka dubbisnetti jechuudha. Du'aa ka'uun Kiristoos bu'uura nuuf ta'eera. Kiristoos biyya lafaa irratti innaa deddeebi'u ergama isaa xumurateet fannoo irratti ol ba'eet du'eera. Aarsaa ta'eera. Isa kana addunyaan kamiyyuu hin beeka. Kiristoos akka du'e biyya lafaa kanarra dhufeet namni hundumtuu hin beeka. Kiristaana qofa otoo hin ta'in namni amantaa biraa keessas jiru Kiristoos akka du'e beeka. Du'aa ka'uun garuu abdii eenyudha? Abdii kiristaanadha. Amantoolee garaagara keessa warra jiranii ifaana sagalee Waaqayyoo naa dudubbannu tarii gaaffii yoo kaafattanii Kiristoos du'eera jettanii yoo du'eera isin jedhu. Namni hundumtu gaaffii kan itti ta'u Kiristoos du'aa ka'eera isa jedhu keessatti. Kun immoo bu'uura nuuf ta'e abdii isa jiraataa ta'eef galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kun egaa abdii kiristaanadha. Bu'uurri isaa sii jalqaba. Lammaffaan addunyaa kanatti kan hafuu miti. Inni jalqabaan maa inni du'aan ka'uun Kiristoos bu'uura ta'eeraaf abdii kiristaanaaf. Lammaffaan addunyaa kanatti qofa kan hafuu miti. Jalqabannaan ergaa kanannaan jalqabu abdii isa biyya lafaa ta'ee isin hubachiiseera. Abdii maal akka fakkaatu? Asumatti jalqabame asumatti kan xumuramudha. Abdiin kiristaana garuu addunyaa kanatti qofa kan hafuu miti.
asitti yoo jalqabeeyyuu xumurri isaa galmi isaa eessadha? Samii. Iddoo jireenya Kiristoos achi qaqqabe achi ga'ee dhaabbata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Qorontos duraa 15:9 keessatti akkas dubbata Phaawulos 15:9 anoo ergamoota hundumaa irraa xinnaadha. Waldaa Waaqayyoo waanan ari'adheefis ergamaa jedhamee waamamuudhaaf nama ta'u miti. Amma garuu ayyaana Waaqayyootiin ani ergamaa ta'eera. Ayyaanni inni anaaf kennus utuu dhimma hin baasiin hin hafne. Ani hunduma isaanii caalaa ittiin dadhabe hojjedheera. Ani utuu hin ta'in ayyaana Waaqayyoo isa ana wajjin jiruutu itti dadhabe. Egaa anis isa akkasitti nan lallaba. Isin akkasitti amantanii jirtu jedha. Waa'ee du'aa ka'umsa Kiristoos gaaffii ka'eet waldaa Qorontos keessatti Kiristoos du'aa hin kaane jedhaniit warra ganani amantoota jidduu barsiisa kana qabataniit warra ka'aniif ergaa godhateet deebisaaf. As keessatti maal jedha? Dhuguma Kiristoos du'aa hin kaane taanaan abdiin keenya sirrii miti. Namoota gaddisiisnuudha. Namoota biyya lafaa kanarra jiranii hundumarra namoota gaddisiisnu unuudha. Yoo Kiristoos du'aa hin kaane taanaanidha deebinsa. Kanaafuu abdiin kiristaanaa biyya lafaa kanatti kanaafuu miti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sadaffaa amma yoo mul'achuudhaa baate garuu amansiisaadha abdiin kun. Tokkoffaa ilaalleerra, lammaffaas ilaalle. Sadaffaan amma tarii mul'achuu yoo baate iyyuu garuu immoo amansiisaadha abdiin kun. Amanamaadha. Jiraataa akka ta'e iyyuu amanamaadha abdiin kun. Amma dhumaatti abdiin biyya lafaa kanarraa namni isa abdatee tarii dhabuu danda'a. Namni tokko nama tokkoof abdachiisuu danda'a. Tarii ati nama guddaan naa taatu, innaa eebbifamtu, kana kanan sii godhaa, kana kanan sii bitaa jedheet namni nama tokkoof waadaa seenuu danda'a. Kuni abdii biyya lafaati. Waadaa erga seenee booddee, erga abdachifate booddee tarii qarshii dhabuu danda'a. Tarii immoo yaada isaa jijjiiruu danda'a. Kanaafuu abdiin biyya lafaa kana amansiisaa miti. Akka gaaddidduutti darba. Wanti qabatamaa miti. As biyya lafaa kanarra kan jiru abdiin kamiyyuu. Garuu immoo abdiin kiristaana maalidha jedha? Abdii qabatamaa, abdii amanamaa, abdii jiraataadha jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Roomee 8:14 keessatti abdiin kiristaanaa abdii amanamaa akka ta'e hin dubbisna. Roomee 8:14 akkas jedha. Warri hafuura Waaqayyootiin gaggeeffaman hundinuu ilma Waaqayyooti. Hafuurichi isin fudhattan hafuura ilmummaati. Guddifamuutii malee hafuura garbummaa isa sodaa jalatti isin deebisuu miti. Hafuura kanaanis abbaa keenya jennee Waaqayyoon in waamna. Hafuurri Waaqayyoo hafuura keenya wajjin walii galee ijoollee Waaqayyoo ta'uu keenya dhugaan ba'a. Nuyi ijoollee Waaqayyoo erga taanee warra waan hundumaa argatan hin taana. Waan kana hundumaas Waaqayyoo biraa arganna. Kiristoos wajjin erga dhiphannee isa wajjin immoo fudhachuudhaaf waan Kiristoos argatu hundumaas isa wajjin arganna. Dhiphinni keenya isaasii kun ulfina sanuuf mul'ifamuuf jiru wajjin wal bukkee qabamee ilaalamuu akka hin dandeenyetti nan lakkaa'a. Uumamni hundinuu mul'achuu ijoollee Waaqayyoo dhimmanii eeggachaa jiru. Uumamni wanta gatii hin qabne akka ta'u godhameera. Inni ijoollee ofiisaatti akkas ta'uu hin barbaanne garuu isuma isaa uummate akka isaa godhe haa ta'uyyuu malee akka ta'uun isa abdii qaba ture jedha.
galanni waaqayyoof haa ta'u. Abdiin keenya gara fuulduratti kan dhufu ammaaf dhiphina garagaraa keessa jira. Uumamni hundumtu ijoollee waaqayyoo faana asitti dhimmachaa jira, asitti rakkachaa jira. Garuu immoo uumamni kun rakkachaa otoo jiru mul'achuu ijoollee waaqayyoo gara fuulduratti eegaa. Akkas jedha sagalee waaqayyo. Ijoolleen waaqayyo dhiphina garagaraa keessa baaniit boqotaniit ennaa mul'atan uumamni biyya lafaa kanarra jiru faana boqota. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Dhimmuun keenya waaqayyoo eeggachuun keenya abdii isa walii isa waaqarra ta'e abdachuun keenya dhumarratti maal ta'a? Boqonnaa isa amanamaa ta'e isa amma ijaan nutti mul'achuu baate gara fuulduratti ijaan mul'atee harka keenyatti qaqqabannee waan ittiin boqonnu sagalee waaqayyoo keessa jira. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu uumamni biyya lafaa kanarra jiruyyuu isa kana abdataa jechaa jira. Tarii kiristaanonni amantoonni sa'aatii kanatti biyya lafaa jibbuu dandeessi. Ari'atama garagaraa irratti qaqqabsiisuu dandeessi. Garuu waaqayyoo qoricha godhateeti biyya lafaadhaaf amantoota kanaa biyya lafaa kana keessatti kaa'eera. Maaliif? Abdii qabu waan ta'eef. Abdiin isaanii ennaa raawwatu, abdiin isaanii galmannaa ga'u, uumamni jiruus hundumtuu isaan faana boqota waan ta'eef dhimmuudhaan uumamni hundumtuu guyyaa kana eeggataa jira. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Tole. Abdiin kiristaana kana yoo fakkaatu akkamitti haa jiraannu isa jedhu sagalee waaqayyoo keessatti deebii barbaanna. Abdiin keenya amanamaa yoo ta'e, abdiin keenya gara fuulduratti amansiisaa yoo ta'e, jiraataa yoo ta'e, abdii kana fudhachuuf immoo, abdii kana bira ga'uuf immoo jireenya akkamiitu nurraa eegama isa jennu qabxiiwwan 4 kaasneet yaada keenya xumuranna. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Akkamitti haa jiraannu? Abdiin keenya amanamaa yoo ta'e, jiraataa yoo ta'e, du'aa ka'uun Kiristoos bu'uura isaa yoo ta'e, addunyaa kanatti qofa kanaaf yoo ta'u baate akkamitti jiraanna nuti kiristaanonni? Tokkoffaa amantii eeguudhaan. Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 8. Ani isinittan hima dafee dhugaa hin baasaaf. Haa ta'uyyuu malee ilmi namaa yommuu dhufu amantii lafa irratti argataa laataa jedhe. Kuni dubbii Kiristoos Yesuus, haasaa Kiristoos Yesuus. Maal jedhe? Deebi'ee Kiristoos ennaa dhufu gara biyya lafaa ilma namarraa amantii argataa laataa gaaffiidha. Gaaffii kana hundumti keenya deebisuu qabna. Kiristoos yaada waaqayyoo raawwateet ergaa isaa xumurateet gara samii ol ba'eera. Amma mirga abbaa taa'eet obsaan eeggachaa jira. Guyyaa deebi'ee itti dhufuutti garuu deebi'ee ennaa dhufu amantii ilmaan namaa keessa argataa laataa jedha. Waaqayyoon waa gargaaru. Amantiin kun amantii akkamiiti? Amantii kana barbaadee ilmaan namarraa, jireenya namarraa kan dhabu amantii akkamiiti yoo jenne amantii eegu. Kiristoos si amanadheeraa jechuu qofa miti. Lammata deebi'ee hin dhufaa na fudhata isa jedhu amantii akkasii. Amantii ho'aa ta'e eeggachuu Kiristoos keessatti. Isa akkasi kana fakkaatu amantiin akkasiin argamaa laataa gaaffitti kaa'e. Tarii ofii keessanii gaafadhaa saba Waaqayyoo. Amantiin akkasii jira jireenya keenya keessatti. Amantii ho'aa ta'e isa biyya lafaa dagate. Biyyi lafaan kun hin darba, yaadni ishees hin darba, yaada fooniis hin darba. Yaadni Waaqayyoo garuu bara baraan jiraata waan ta'eef yaada isa bara baraa jiraatu hawwiidhaan, abdiidhaan Kiristoos dhufeet gara biyya lafaatti anaan na fudhataa
gara mana bara bara achi keessatti nagashasa jedhu yaada akkasii amantii akkasii nu keessatti jira laata? Kiristaanni biyya lafaa kanarra innaa jiraatu amantii akkasii qabaachuu qaba. Lammaffaan qulqullummaadhaan abdii qabna jenneet akka barbaanne yoo jiraanne abdii isa eegnu sun sirrii miti jechuudha. Isaasitti hojjennu, isaasitti jiraannu abdii isa bara baraa nutti mul'isuu qaba. Namni baay'ee abdiin qaba jedha malee waan abdiin sun barbaadu jireenya isaa keessatti hin jiru. Hin qulqullaa'u akka barbaadeetti bayeet gala. Akka barbaadeetti jiraata. Namni baay'ee Kiristoos eeggachuun qulqullummaa faana ta'uudha. Tasalonqee isa duraa boqonnaa 5:23 keessatti akkas jedha. Waaqayyoo inni nagaa namaaf kennu guutummaatti ofii isaatiif isin haa qulqulleessu. Yeroo dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti hafuura keessan, lubbuu keessan, foon keessanii fayyaatti muudaa akka hin godhannettis haa eeguu jedha. Waldaan bara kana baay'inaan qulqullummaa kan hojjettu foon irratti. Sagaleen Waaqayyoo maal jedha garuu? Dhufaatii gooftaadhaaf ennaa qophooftanii jedha. Hafuura keessan, lubbuun keessan, foon keessan fayyaatti mudaa kamiyyuu malee jedha. Qulqullummaa jechuun guutummaansa, fakkiin guutummaansaa kanadha. Qulqullummaan fooniif barbaachisa, qulqullummaan lubbuun barbaachisa, qulqullummaan hafuuraaf barbaachisa. Namni foon, lubbuu, hafuura, namni sadan kana walitti qabee nama jenneetu waamna. Namni qulqullummaatti irraa eegamannaa jennu wantoonni sadiin kun qulqullaa'uu qabu. Kuni akka sagalee Waaqayyootti qulqullummaa guutuu jedhama. Qulqullummaadhaan abdii kana eeggachaa jirraa ammas gaaffiidha. Anis ofii kootiif nan deebisaa, isinis deebisaa. Sadaffaan dhimmuudhaan. Namni baay'ee irribata irra jira. Ciiseera. Jireenya biyya lafaatti qabamee, yaada biyya lafaatti qabamee, namni baay'ee ciisa keessa jira. Waaqayyo ciisa isa biyya lafaa keessa ta'e nu haa dammaqsu hundumti keenya. Gooftaa Yesuus Kiristoos kanannaa barsiisu Luqaas boqonnaa 12:35 keessatti akkas jedha. Akeekkachiisa of keessatti qaba. Itti fufees mudhiin keessan hidhatamaa, ibsaan keessanis ifa haa ta'u jedha. Argitanii? Itti fufees mudhiin keessan jabaachuu qabaa. Jireenya biyya lafaa keessatti hikkachuun qabdanii, dhimmitanii na eeggachuu qabdu. Misirroon dhiyoo kanatti hin dhufa waan ta'eef dammaqaniiti amantoonni dhimmaniiti eeggachuu qabu abdii kanaa jechaa jira. Mudhiin keessanii hidhatamaa, ibsaan keessanis ifa haa ta'u. Namni dammaqee tokko, namni hubatee tokko ibsaansaa yeroo hundumaa ifadha. Mudhiinsaas yeroo hundumaa hidhatamaadha, jabaadha jechuudha. Gidiraa keessatti hin hiikamu, yaada foon keessatti hin hiikamu, yaada biyya lafaa keessatti hin hiikamu. Kanaafuu bartoota isaaf, hojjettoota isaaf Yesuus Kiristoos akka dhimmanii eeggatan, akka dammaqani Yesuus Kiristoos ergaa kanatti dabarse. Arfaffaa fi isa dhumaa keessummummaadhaan eeggachuu qabna abdii kana. Abdiin keenya jiraata waan ta'eef, amanamaa waan ta'eef keessummummaadhaan. Kunis rakkoo keenya, rakkoo bara kana keessumattu. Fakkeenya wayii isiniin kenna, tarii biyya kooti jenneet, biyya wayii qabanneet, biyya sana keessatti jireenya ijaarreet achi keessatti jiraanna. Biyya keenya keessa baaneet gara biyya tokkotti ennaa deemnu, biyyi itti deemne sun keessummaadha. Unuuf nutis keessummaadha. Kanaafuu akka biyya keenyatti, akka mana keenyatti hin jiraannu.
akka biyya keenyatti wanta goonu hunduma of eeggachuudhaan hin goona jechuudha. Biyya sana hin beeknu waan ta'eef, biyya sana hin barree waan ta'eef of eeggannaadhaan goona. Amantoonni hundumtu, kiristaanonni hundumtu biyya lafaa kanaaf maalidha isaan? Keessummaa. Sagalee Waaqayyoo akkasitti dubbata. Kiristaanonni baay'ee garuu akka keessummaa hin jiraatan, akka biyya ofii. Jalqaba ergaa kanannaa jalqabu Filiphisiyoos keessatti nuti biyya qabnaa, Waaqa irratti biyya qabnaa, abdii qabnaa isa Waaqa irra jedheet Phaawulos dubbata. Kiristaanonni baay'een garuu biyya lafaa kana irratti ennaa jiraatanii akka keessummaa miti kan jiraatan. Akka mana isaanii maxxananiiti waan biyya lafaa kana keessa arganii waan hundumtu akka isaaniif ta'e ofitti fudhataniiti akkasitti jiraatu. Inni kun garuu sagalee Waaqayyoo keessatti dhorkameera. Kiristaanni tokko keessummummaadhaan akka jiraatu biyya lafaa kanarra. Ibroota 11:13 keessatti akkasitti dubbata. Keessummaadhaan amanaan tokko biyya lafaa kana keessatti. Kanaafuu akkamitti haa jiraannu isa jedhu amantii eeguudhaan, qulqullummaadhaan, dhimmuudhaan, keessummummaadhaan isa jedhu wantoonni bu'uuradha. Amanaan tokko biyya lafaa kanarra ennaa jiraatu qajeelfama kana fudhateet abdiisa isa jiraataa ta'e, isa amanamaa ta'e, isa olii Waaqarra dhufuuf jiru isaan kanaatiin eeggachuu qaba. Yoo kun hin ta'u taanaan amanaan tokko yoo Kiristoos hordofees, yoo Kiristoos amanatees, Kiristoos gara biyya lafaa deebi'ee ennaa dhufu tarii jireenyi isaa badiisaatti dabarfamee kennamuu danda'a. Waaqayyo kana keessa nu haa eegu. Abdiin keenya abdii amanamaa waan ta'eef, abdii jiraataa waan ta'eef, abdii kanaaf qophoofnee akka jiraannu Waaqayyo hunduma keenya haa gargaaru. Galanni Waaqayyoof haa ta'u, kadhannee xumurra. Abdii amanamaa, abdii jiraataa kan taate Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos galanni siif haa ta'u. Waaqayyo durumayyuu du'a ilma keetiin Yesuus Kiristoosiin abdii kana dabarsitee waan nuuf kenniteef, abdii kana immoo akka eeggannu guyyaa guyyaadhaan hafuura keetiin waan nu keessatti hojjettuuf galanni siif haa ta'u. Ela Waaqayyo waa tokkoon sii kadhadha. Nuti dadhaboota biyya lafaa kanarra ennaa jiraannu wantoonni baay'ee nu gidirsuu danda'u, nu rakkisuu danda'u. Ati garuu abdiin keenya abdii amanamaadha. Humna qabda, gargaarsa qabda. Waaqayyo hunduma keenya akka gargaartu harka keenya qabdeet abdii amanamaa kana akka simannu amma dhumaatti akka nu gargaartu maqaa ilma keetiin maqaa Yesuusiin si kadhanna. Galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u. Har'as waan nu gargaarjaa jirtuuf Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Afurri kee waan nu keessa jiruuf, amma waan dhimmuuf afurri kee jireenya bara baraatiif waan nu qopheessaa jiruuf galanni siif haa ta'u. Abdiin keenya abdii ganamaa, abdii qulqullootaa Yesuus Kiristoos dhufaatii kee keessatti si fuulduratti waan gammannuuf, atis jireenya keenya keessatti waan gammadduuf galanni siif haa ta'u. Wanti as ta'e hundumtuu ulfina keetiif haa ta'u. Waan nu eebbisteef, sagalee kee waan nu ergiteef galanni siif haa ta'u. Ulfaadhu maqaa ilma keeti, maqaa Yesuusiin ameen.